waan jechaa nama wallaalchisa. Dhugaadha. Bara akka kanaa keessa egaa Waaqayyo waan nu uumeef beeka. Dhala namaa ta'ee waan akkasii arguun, waan akkasii dhaga'uun, waan baay'ee nama sururuuf baay'ee nama sodaachisu, waan baay'ee ulfaata seelii namaa keessa deemee nama nyaatudha. Waaqayyo waan hundumaaf beekaadha. Eenyuttis dubbatu, eenyutu wallaaleeyyuu, eenyutti iyyatu. Kana Waaqayyo inni uumaan qofti akka furmaata laatu, dhiiga garmalee dhangala'u, lubbuu garmalee ba'uuf, teessoorraa ka'ee akka firdii laatuuf, amantii keenya hundumaadhaan amantaa keenya uumaa keenyatti iyyuu gara uumaatti deebi'uu, araara kadhachuu, dachee keenyaaf araara kadhachuu, dhiifama kadhachuu, gara Waaqayyo isa hundumaa danda'utti gadi jedhanii boo'uudha. Labsanii kadhata kadhachuudha. Fuula Waaqayyootti araara gaafachuudha. Kanaan ala waan gurra namaaf dhaga'uun hin tolle, waan ija namaaf arguuf hin tolle, waan akkasii arguu keenya baay'ee nama gaddisiisa. Qomoo irraa dhalanne, qomoo keessatti uumamne, akka kanaatti qomoon guddaa, qomoon kabajamaa, yeroo akka kanatti salphatu, yeroo akka kanatti gorra'amu, yeroo akka kanatti mormaa citu arguu caalaa umurii ofii keessatti wanti nama gaddisiisu hin jiru. Hundumaafuu Waaqayyo beekaadha. Waaqayyo gaaf tokko hin farada, furmaata laata. Waan jennu hin qabnu. Waaqayyoof dhiisuu caalaa